Takka taatee ol baati. 10 taatee gad deebiti. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yaa jama'atal TikTok, yaa jama'atal Facebook, akkam jirtu? Nama kana wallaahi billahi onnee koorraan baay'ee baay'ee jaaladha. Isaanillee baay'ee akkana jaalatan natti himanii, mee ergaa gabaabduu hordoftoota kootiif gabaabsanii dargaggoota waanuu haa dhaamani, mee sakandii 30. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Waalaikum salaam warahmatullah. Dargaggeessa jechuun utubaa ardii kanaati. Jaappaan gaafa xayyaara Ameerikaatiin, nuclear Ameerikaatiin rukutamte, wanni isiin dugda hidhattee ittiin kaate tokko dargaggeessa. Dargaggeessi teessoo mootummatu isa eegaa jira. Dargaggeessi minbara masjidaatu isa eegaa jira. Biiroon hundi dargaggeessa har'a karaa hin taanetti, bakka hin taanetti, karaa karoora hin taane keessatti amileen isaa, jiruun isaa, umriin isaa dhumaa jiru kana, biyyi kun booda handhuurri kiyya, dugdi kiyya, lafeen dugda kiyyaa dargaggeessa har'a jiru kana jettee eeggataa jirti. Dargaggeessi ilmaan abdii borii osoo hin ta'in ilmaan har'aati. Dargaggeessi boriif abdatama osoo hin ta'in har'aaf abdatama. Biyyi tokko dargaggeessaan kasaarti taanaan, biyyi tokko dargaggeessa dhabdi taanaan, biyya tokko keessa dargaggeessa suusii adda addaatiin qabame, amala adda addaatiin galaafatame, biyya san, biyyi dargaggeessa akkasii keessa heddummaate of duraaf kufuuf, hiyyoomatuuf, duubatti hafuuf, salphatuuf karaa gubbaa jirti. Dargaggeessa imaanaan onnatee, beekumsaan hidhatee, diinagdeedhaan jabaatee, hooggansa kallattii kamuu keessa hirmaate arguu barbaannaa. Biyyi Itoophiyaa immoo akka addunyaatti illee, akka Afrikaatti illee biyya dargaggoo jedhamuun beekamti. Biyyi nama 130 miliyoona qabdu keessa parsantaan 70ni warra dargii as dhalate. Dargii, warra dargii as dhalate hunduu dargaggeessa. Akkasi. Inshaallah. Ayyee, baay'ee isin jaalladha. Namoonni baay'eenis isin jaallatu. Ustaaz Ibsaa baay'ee akkan jaalladhu isinitti himuun barbaada. Warreen jaallattan jaala isaaniif qabdanii koomentiidhaan nu ibsaa, galatooma.